nagaan Waaqayyoo iddoo isin jirtanitti hunduma keessaniif haa baay'atu. Obboloota koo jaallatamoo fi kabajamoo maatii chaanaalii kiyyaa jala jirtu nagaa keessanii. Ani obboleettiin keessan baay'ee nagaa kooti. Isinis iddoo jirtanitti nageenyi Waaqayyoo baga isiniif baay'ise isiniin jedha. Tole obboloota koo, gaarii gochuun, gaarii yaaduun, waan tolaa hojjechuun, rakkataa rakkoo baasuun, isa dheebote dheebu baasuun, isa beela'e beela baasuun, isa dadhabee lafatti hafe lafaa ol kaasuun gaariidha. Namni waan gaarii waan tolaa hojjetu immoo eebbifamaadha. Gatiin tola namaa, gatiin dadhabbii namaa immoo biyya lafaa gubbaa miti, biyya waaqaa gubbaadha. Waaqayyo yeroo hundumaatti namoota waan gaarii waan tolaa hojjetanii darban waa taasisuun siniin jedha. Obboloonni na jajjabeessaa, na bukkee dhaabbachaa jabaadhu si wajjin jirra naan jechaa jirtanii baay'ee tokko siin galateeffadha. Obboloonni immoo maatii chaanaalii kiyyaa naaf hin taane illees maatii naaf ta'a, na jajjabeessaa malee na bukkee dhaabbadhaan siniin jedha. Guyyaa har'aaf jijoo baay'ee gabaabdu. Anattiyyuu dhiifama, anattiyyuu gaafii kanatti ta'e qabadheen gara keessanitti dhufeen jira. Innis maalidha yoo jettanii, ijoolleen shamarranii akkasuma ijoolleen dhiiraa gaafa biyya keenyaa baanu kontiraata waggaa lamaa wayii waggaa sadii qofa qabannee biyyaa baana. Isa keessatti gidduu kanatti rakkina keenya wayiin rakkina maatii keenyaa cufuudhaaf kaayyoof karoora qabnullee ittiin xumurachuudhaaf biyyaa baana. Garuu gaafa waggaan lamaan sun wayii waggaan sadan sun naanna'ee dhufee hin galu biyya keenyatti. Maaliif jennaani, isa barbaannu tokko yoo cufne kan biraa kan barbaannu sin dhufa duubarraa waan ta'e, isaaf jecha qoyimee waggaa kana yoo walitti dubbadhe ishee kana na cufadha miti, kanaan booda rakkoon hin jiru, baqqaa nan gala waggaa lamaa kana. Isa afi waggaa lamaan kana kontiraata kana xumuree kan gala. Walii galatti meeqa ta'e waggaa afur? Waggaa afan kana gaafa hojjannee immoo xumurus kan biraa immoo duubarraa ni dhufa. Ammas immoo wayii waggaa lamatti dabaladhee waggaa lamaan kana yoon hojjadhe isan barbaadu sana nan guuttadha miti, kanaan booda mana namaa keessa ni hojjadhu, kanaan booda biyya namaa keessa sin taa'u, wanti hin barbaadu hundumtuu naa guuteera nan galaa jenna. Garuu gaafa waggaa lamaan sanas ta'ee maal ta'a? Qaawwan kan biraan jira. Biyyi lafaa guutuu miti, yeroo tokko hir'uudha, yeroo tokko gadi, yeroo tokko immoo holidha. Yoomiyyuu guutuu ta'een argamu biyyi lafaa jechaadha. Kanaaf kanuma keessa maal gochaa jirraa? Yeroo keenya xumuraa jirra. Yeroo keenya maal gochaa jirraa? Yeroo keenya aarsaa gochaa jirra. Yeroo keenya itti fayyadamaa jirra. Garuu jireenya keenya kan boruutiif sanuuf ta'uuf isoo hin taane maallaqa qofatti hidhata godhannee gammachuu kan biraa dhiisne. Yeroo nuti amma fakkeenyaaf hiriyoonni keenya kan biyya keessaa mana godhatanii, ijoollee godhatanii, wanta qabanitti gammadanii jiraatu. Nuti immoo asii maal gochaa jirraa? Garba namaa gadi taaneet ilaalamneet, ifatamneet waan baay'ee ta'aa jirra. Kana keessatti isa kana qofayyuu miti maal gochaa jirraa? Yeroo keenya kisaasessaa, yeroo keenyatti fayyadamaa jirru. Waan hundumtuu yeroo isaatti malee hin bareedu. Daa'imni yeroo isaatti malee hin bareedu. Daa'imti yoo dhufte yeroo isheetti malee, daa'imti yeroo kamittuu yoo dhufte hin bareeddi. Garuummoo yeroo keenya kanatti yoo ammaan kana maatii godhachuudhaa baanne, yoo ammaan kana ijoollee godhachuudhaa baanne, yeroo kamitti ijoollee keenya guddisuu dandeenya? Yeroo kamitti ijoollee keenya barsiisuu dandeenya? Dhaloota dhufuuf yoo maal lafa kaahaa jirra? Dhaloonni dhufanoo maal nurraa baratu? Isaanis akkuma keenya kana. Nuti amma yoo cimnee mana biyya namaa keessaa yoo gallee dhaloonni dhufullee nurraa baratee maal ta'a? Wanti siddatii jedhu hin dhaabbata. Isoo nuti cimoo taane, isoo nuti baqqaa ofitti amanamummaa qabaanne, isoo nuti of tuffachuudhaa baanne, isoo nuti hojii tuffachuudhaa baanne, isoo nuti gadi jennee biyya keenya keessatti hojjennee dhaloonni dhufullee nurraa baratee biyya isaa keessa jiraata. Sarraatanyaa mana namaa wanti ta'uuf hin jiru. Garba mana namaa wanti ta'uuf hin jiru. Garuu nuti yoo akkanumatti laafaa, yoo akkanumatti jireenya keenyaaf iddoo kennuudhaa baannee dhaloonni dhufullee obboloonni keenya duubarra kan jiran maal ta'u? Akkuma keenya ta'u baqqa. Isa addadamu akkuma keenya biyya ofii dhiisanii biyya namaa deemu, kan ofii dhiisanii garba namaa ta'u. Amma fakkeenyaaf hundumti keenya iyyuu dhugaa Waaqayyoo wal beekna obboloota koo. Guyyaa guutuu hojjennee halkan iyyuu amma sa'aatii afurii, sa'aatii shanii, sa'aatii jahaa isaa olittuu kan hojjetan ijoolleen baay'een hin jiru.
amma kana isa kan nama akkatti gadi jennee hojjennu kana biyya keenya keessatti yoo galle hojjennee yoo akkatti hojjenne dhuguma yoo gadi of deebisne biyya keenya keessa jiraachuu hin dandeenyu, biyya keenya keessatti of jijjiiruu hin dandeenyu, biyya keenya keessa maallaqni hin jiru, biyya keenya keessa hojiin hin jiru. Maaliidhaaf garba mana namaa ta'anii yeroo keenyas gubaa gammachuu yeroo itti gammaduutti qabnutti dirqama nuti illee nama waan taaneef gammaduu qabna. Yeroo itti ilmoo godhachuu qabnutti dirqama nutis nama waan taaneef ilmoo godhachuu qabna. Yeroo itti bakka gaa'ila keessa buunee mana horannee wanta qabnutti gammadnee jiraannutti yeroo sanatti nutis gammaduu qabna. Yeroo keenya gubuu hin qabnu, yeroo keenyatti fayyadamuu qabna. Inni darbe darbe garuu isa dhufutti kan keenyallee darbee ramma dhugaa. Amma yuun dabarre garuu abdii kutachuu hin qabdan. Ani gaafan akkana jedhu baqa abdii kutachuu hin qabdan. Maal gochuu qabdu? Waanuma qabdanitti, waanuma akka keessan irra jirutti waaqayyoon galateeffadhaatii. Kanaa yoo hin galle nan jiraadha yoo jettanii of amansiistanii biyya keenya keessatti yoo galle hin jiraanne. Kan biraa wanti isiniin jechuu barbaadu amma fakkeenyaaf maatii keenya fudhachuu hin dandeessu. Tokkoon tokkoon maatii keenyaa namoonni baay'een maatii isaanii kan gargaaran jiru, obboleettan isaanii kan gargaaran jiru, akkasuma immoo gaa'ila illee kan qaban, ijoollee isaanii illee kan barsiisan isaan waaw baay'ee namatti tolu. Warri maatii ofii gargaaru isaanis gargaarsa maatii ofiitiif gali jechuun maatii ofii kabajuun, haadha abbaa ofii kabajuun gaariidha. Garuu yeroo hundumaa miti kaaree maatiin keenya nu qofa miti kan qaban namoota biraallee hin qabu. Akkuma nuti gargaaru isaan biyya keessa jiran illee dirqama isaan gargaaruu qabu. Yeroo hundumaa maatii keenya yoo jenne maal taana nuti gadi tamna bakka oliin jennu akkuma mataa keenya gadi qabannetti gadi cabnee yaabnu malee nuti hojjechuu hin dandeenyu. Kanaaf nuti ofii keenyaaf dammaqoo taanee jireenya keenyaaf yaaduu qabna. Maatii keenya fakkeenya yoo fudhanne yeroo isaanitti nuun nu da'an, yeroo isaanitti wanta barbaadan argataniiru. Sila kanaaf har'allee yoo rakkatan, har'allee yoo dhiphatan, yeroo gadda isaaniis, yeroo gammachuu isaaniis nuti isaan bukkee dhaabbanna. Nuti yoo gaafa akka isaanii taane, gaafa umriidhaan deemne, gaafa humni keenya gadi ta'e eenyuun nu gargaara? Har'a dhala yoo godhachuu dhabaane, har'a yoo gaa'ila godhachuu dhabaane namni gargaaru jiraa? Hin jiru. Warri maatii qabdan, warri gaa'ila qabdan yoo hojjettan rakkoo hin qabu. Garuu isinillee yoo galtan ilmoon haadha waliin bareeddi. Wanta haati namaaf laattu, jaalala haati namaaf laattu abbaanis namaa laachuu hin danda'u. Haati fi akkoon ofii namaa laachuu hin dandeessu, akaakayyuun ofii namaa laachuu hin danda'u. Abbaan ofii illee jaalala kan isaan laata malee jaalala haadha mucaa sanaa dabarsee laachuu fi hin danda'u. Dirqama haati ilmoo ishee waliin bareeddi waan ta'eef isinillee waan tarkaa qabdaniin qabattanii galtanii ijoollee keessan barsiistanii boru guddatanii biyyaaf akka ta'anitti isiniifillee akka ta'anitti jabeessanii baroomsa barsiisuu qabdu isiniin jedha. Nuti immoo ijoolleen shamarranii kan gaa'ilan godhanne, kan mana hin qabne galee wanta qabnuun waaqayyoon galateeffachaa, waaqayyoon kadhachaa biyya abbaa keenya keessatti akka jiraannu. Amma fakkeenyaaf of gugurdina beektu amma fakkeenyaaf gaafa sii galee ana malee namni hin jiru jennaa, wanta akka harka keenyarraa qabnu hundumaa hin bittimsinaa, akka namni tokko ba'utti amma fakkeenyaaf hiriyaan keenya tokko waan gaarii uffattee yoo baate akka ishee uffachuu hin qaba jennaa, caammaa gaarii kaawwachuu hin qaba jennaa, intallee baduu achii dhufte naan jedhumti namni maal naan jedha jennaa. Jecha namaan fudhatiina. Namni waanuma barbaade jedha. Namni waan baay'ee namaan jedha. Garuu kan namaa fudhachuu hin qabne maal? Keessa keenya nuti beeka waan ta'eef, jireenya keenya nuti beeka waan ta'eef, namni har'as guyyaa lama wayiin guyyaa sadii haasa'ee isaan booda immoo kan biraa haasa'a. Oduu haaraa fidaa jechaadha. Kanaaf jecha namaatti qabamnee jiraachuu osoo hin taane ofii keenyatti qabamnee gadi jennee akkuma kan namaa gadi jennee hojjennu biyya abbaa keenya keessatti. Yoo gadi jennee hojjennee biyya keenya keessa hin jiraanna. Waaqayyoon biyya namaa keessa nu jiraachisaa jiru biyya keenya keessatti illee nu jiraachisa.
kan biraan immoo kan isiniin jechuu dhaa qabu gaafa galuudhaaf kaatani biyyi namaa fi biyyi keenya waliin fakkaatu. Sisi gonkuma duu waliin fakkaatu. Isa biyya namaa sammuu keessa godhatanii galuu hin qabdan. Maaliifi isa biyya keenya jiru sana isa maatii keenya keessaa argaa turre, isa rakkachaa turre, isa beelas ta'ee maalis ta'ee arginee turre inni har'as hin jira waan ta'eef kana keessatti biyya koo yoon gale kun hin jira. Isa kana hundumaa dandamadhe hin jiraadha yoo jettanii biyya keessan itti galtanii jiraachuu hin dandeessu. Jireenyaaf wanti isin daangessu tokko iyyuu hin jiru. Biyya abbaa keenya keessas jireenyi hin jira. Gammachuunis hin jira. Qabeenyis hin jira. Ati itti beektee yoo hojjette, ati gadi jettee yoo hojjette, inni asitti argattu walitti biyya keetti argachuu hin dandeessa. Namni garuu biyyi badeera bakka hin jiru waan hundumtu ol ka'eera. Nuuroon badeera akka duratti miti isin jira. Isaan hin amanina warra akkasiin hin jedhu yeroo hundumaa garba namaa ta'aafaa isin hin jedhu. Isiniif yaadee miti namni akkasiin hin jedhu. Maaliif sirriidha hin beekne waan hundumaa miidiyaa irraa argaa jirra waan hundumtu. Haa ta'u isaan akkamittiin jiraachaa jiru? Maatiin biyya keessaa akkamiin jiraachaa jira? Obboloonni keenya akkamiin jiraachaa jiru? Isaanis jiraachaa dhuma jiru miti. Nutis yoo galle hin jiraanna. Kanaaf obboloota, obboleessa, obboleettii koo itti yaadaati. Biyya namaa keessaa harka wal qabannee tokko taane gallee biyya abbaa keenyaa keessatti hojjannee jiraanna. Gammachuus gaddas maatii keenya waliin dabarsinaa isiniin jedha eebbifamaa. Galatooma guddaa galatooma waaqayyo isinaa eebbisu. Viidiyoo biraatti nama deebinee wal agarrutti nagaan naa tura. Yaada kana keessatti immoo kan isin gaddisiise yoo jiraate dhiifama naaf godha. Kun immoo yoo isinitti toleera ta'ee laayik, sheer, koomeentii naaf gochuudhaan bukkee dhaabbataa isiniin jedha. Chaawu chaawu. Nagaan naa tura.